agartuu sababallaa qaroon keenya jaameera duungoo aartii oromoo akka tasaa dhabneerra duuti garaa jabaattee hayyuu keenya dhabneerra ani abjuunsee natti maamee namana du'aa deeroo keenya akkamittiin amana ija ummata isaa duraa akka tasaa maqeera kophaatti nu dhiisee biyyan galle dhaqeera ay gaddarra caalu madaan qoorre cabakoo jecha akkamiin ibsadhu maal jedhee sabakoo madda aartii oromoo faajjii tokkummaa keenya tilika gaafa rakkoo ifaan nuuf ta'e beenya goota bara dukkanaa of ta'uu nu barsiise maandisa qabsoo sabaa karaa nutti argisiise dirree dhawaattillee kaampaasa nuu jaare goota sagalee ol kaasee oromummaa lallabe aarsaa guddaa itti baasee boquu keenya ol qabe gameessa lafeen bullee galmaan ga'uuf hirbuu goota oromummaan goonee mataa ol qabee sirbu hayyuu dubbiin afaansaa oromummaadhaaf ifu hayyuu dubbiin afaansaa oromoo hundaaf ifu egaa abbaa keenya qaalii du'aan sidhamneerra madaa yoomuu qoorree gaddaan onnee cabneerra abbaan dhaloota qubee of tahuu irraa barree nu jalaa deemanii jiru taaddeefaa caaluudhaan biyyi lafaa ergisaa duuti naman seeratu gootni hojii isaan jiraata malee umriin dheeratu doktora sabaaf jiraachuun nuuf baasaniiru aarsaa yoomuun dagatamtanii seenaatu isin faarsa bara baraan jiraattu hinduune alii birra galfata nu biraa qabdu imaanaa naaf sirra egaa murtii uumaa isaa didee uumamni hin himatu rabbiin adeeroo keenya jannataa naa simatu